gooftaatiin biyya iskiin dirihaa yookiin misir irratti hangafa phaaphaasotaa ta'ee muudame innis nama barate beekaa qajeelaa ture bara muudama isaatti gidira hedduutu irra gahe mootiin biyya misir ilma isaa muddee aangoo mootummaa isaa irratti kennee fi innisi kawaalaa abbootii monoksootaa gammoojjii as keessi jiru jalaa diige hammeenyaa gantummaa isaa irraa kan ka'e kawaalaa. kaaba misrii kan jirtu keessa seenuun suura deessuu waaqa qulqulleettii giiftii kiyaa dubaro maara argee kun maalii jedhe isheenis simboofi miidhagnaani baay'ee bareedduudha uffata ishee irraas uffata suufii bareedatu ture namoonnis suura haadha kiristoos kan taate qulqulleettii giiftii kiyaa dubaro maara miiti innis arrabsee hanqufa isaa xuraa fuula isheerratti tufee yoon nagaa ta'e. ክርስቲያኖት አሁን ጎን ከነን በሌ ሰጀድ ለመፋሲ ከበኚ ፍልፍንዴ ከኒሳ ከን ጎፍታ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ እረትሲ ጀቻ አረብሶ ዱበት ሀልካን ሰነሲ አብጆ ሶዳቺ ሳፊ ሪፈቺ ሳ አርግ የሮ በሪ አባ ኢሳቲ አከነ ጀዴ እትሂሜ ሀልካን ከነትሲ ግድረ ጉዳፊ አደቢ ሄዱቱ ነራ ቀቀቤ ቴሶ ጉዳሲ ነን አርጌ ነምኒ ኢሳ ይራ taa'ees baay'ee kan nama sodaachisuu fi rifachiisuudha fuulli isaas aduu caala ifa raayyaa loltoota hedduun meeshaa waraanaa qabatanii isatti marsanii naannoo dhaabbatanii turanii aniifi atis siidhamtoota taanee baddeessaa dhaabannee turre ani inni teessoo irra taa'e hoo eenyudha jedhee gaafadhe kanati kaleessa itti qooste mootiin kiristaanotaa kiristoos kanadha naan jedhani. kanaan boodasii loltoonni. loltoota meeshaa waraanaa baatan keessaa tokko kootti dhufee cinaacha cinaachako eeboon na waraane eebichas cinaachako keessaa hin baasne abbaa isaas dhaga'ee riifate baay'ees gadde mucaan isaa sunis battalumatti dhibame aramni isaas cufamee du'a gadheenii boqote dabalataanis guyyaa afurtamaanii booda abbaan isaas boqote bakka isaas mootiinii. biraa muudame innis kiristaanota baay'ee giddi dirse abbaan kunis hanga phaaphaasota liiskindiroosin qabee ummata irraas warqee dinaara kuma sadii kadhatee hanga kenneefitti baay'ee giddi dirse gooftaan keenyas mooticha kan. kana dafee balleesse kanaa boodas amma mootiin biraa muudame innis dursa phaaphaasotaa qabee akkuma isa jalqabaatti warqee dinaara kuma sadii akka kennu barbaade innis hangan firoottan koo irraan kadhadhutti naa'obsii jedhee kadate mootichis beellama kennee fi akka kadhatuu fi gara misirii olitti bahe tulluurraa namni jiraataa kawaalaa tokkotu ture isa wajjiniinis barattoota lamatu jira ture tulluurras iddoo tokko akka qotanii fi haranii isaan haran isaan ajaje huubboo warqeedhaan guutamee shan argatani tokko dhoksuuun arfan isaa gara barsiisaa isaanii kawaalaa jiraatutti fidan innis hangafni phaaphaasotaa akka itti gargaaramuufi gara isaa isaan erge isaan garuu hubboowwan warqee sana qabatanii deebi'anii gara addunyaattis galan uffata monoksemmaa gatanii haadha manaas fuudhanii warqee sanaanis tajaajiltoota dhiiraa fi dubaraa beeyladootas bitan bulchaan biyya sanaas isaan qabee qarshiis eessa akka fidanii reebuun isaan qorate isaanis hubboowwan warqee shan akka argatan amanan mootichis ajaja eegdota mootichaaf dabarsee kenne innis gara mootichaatti isaan dhiyeessee. akka warqii huubboo shanii argatan itti hime mootichis eegdota isaa ergee mana dursaa phaaphaasotaa sakattaasise si. meeshaa qulqullaa'u mana qulqullummaasii kan argate hundasii fudhate dursa phaaphaasotaas si hidhuuni huubboowwan warqiidhaanii guutamanii arfan dabalataas si. warqee dinaara kuma sadii naaffidi jedheeni innis qarshii addunyaa dabartu kana ani homaa hin qabu jedheeni gara uummataatti ergee warqii dinaara kuma sadii fidanii hanga kenneefittis hin dhiifne mooticha hamaa kanas gooftaan keenya ni balleesse kanaa boodas mootiin biraa isa caalaa hamaa muudame innis warreen kiristiyaanaa bakka fannoo qulqullaa maqaa raajota sobaa fi xuraawoo akka. harka isaanii keessatti chaapeffate dirqamsiise mallattoon kunis kan waa'ee waaqummaa dubbatu raajiiwwan geelichi yohaannis dubbateedha mootichi hamaan kunis biyyoonni hundi akkasii. akka godhatanii ajaje dursaan pappaasotaas akkuma akka godhatu akkasuma akkanuma akka godhatu ajajeeni dursoonni pappaasotaas akka dhiisuuf baayisan kadhatanii garuu hin fudhannee lammaffaas hanga guyyaa sadiitti akka obsuuf kadhate kana boodas lammaffaa akka hin kuffisneefis gara hojii xuraa sanatti akka isa hin galchineefi gara waaqayyootti cimsee kadhate gooftaan keenyas kadhannaasaa fudhateefi. dhukkuba xiqqoodhaan daawwate gara mana iskindiriyaas akka deemuufi akka ajajuufis mooticha kadhate mootichis ni dhorke. Waa'ee sababa mallattoo harkaa uumuu waan itti fakkaatee ergamaan waaqayyoos itti mul'atee borunii boqottaa jedheenii innis barattoota isaatiin Waaqayyoo boru waan waamuufi nan boqodhaa dooniinaaf qopheessaa jedheenii akkuma jedhe barsiisaa foonisaasi. dooniin baatanii fudhanii awwaalchaa abbootii paappasootaa waliin awwaalani bara abbaa liiskiindaroos kanas malaakiyaanotaa biyya misir jiraatanii dursaa paappasootaa maqaan isaa aanisxaasiyoos jedhamu qabu ture innis uummata yaa'i ni jaalata ture kanaa fi uummatni isaa. malaakiyanoonni wallolan lolanii isaa innis lubbuusaa akka fayyisuuf yaade gara abbaa kanaa abbaa liskindiroos dhufee aangoo isaa gadi ta'uun ajajamaa ta'e liskindiroosis liiskindoonis bakka isaa akka dursuuf pahaphahasummaa aangoo qabate uummatasaa akka gaggeessuuf inni garuu monooksoota wajjin akka tokko ta'ee kawaalaa keessa akka jiraatuf aniistaasiyoosi. akka isa dhiisuu fi kadhate abbaan istaatiyoosi hin barbaanne akkasis jedhe kana kanan barbaadu taanaana ani amma haratti hangama pampasootaa hin turreessii fi akka duukaa bu'aa ta'ee si tajaajiluuni barbaade malee jedheen kadhannaa hedduu walitti deddeebisuun isaan jidduutti ta'een booda eeppisqoophoosii akka ta'u. anisxaasiyoosi eeyyamee biyya tokko irrattis eebbis qophoosummaadhaan muudee uummata isaas akka barbaachisutti haala gaariin tiksi abbaan liskiin tiroosis teessoon geelichaa maarqoos irra kan ture waggaa digdamii afurii fi ji'a jaafi waaqayyosi tajaajile galanni waaqayyoof haa ta'u nuunis kadhannaa abbaa kanaatiin nutti haa haraaramu sugni isaas nu wajjinaa jiraatu ameen. guyyaa kanattis dursaan paappasoota biyya iskindiriyaa kabajamaa abbaa toodoroos innis abbootan gaba paappasootaa fi afurtamii shanaffaadha abbaan kunis mariihuuxi biyya jedhamtutti kawaalaa tokko keessatti manokkose maqaan kawaalaa sanaas ambuuraadha hordoftuu manguddoo qulqulluu gonka taate tokko ta'e innis ookii manguddichi ilmisaa teetiroosii biyya iskindiriyaatti dursaa paphaa akka muudamuu fi hafuura qulqulluun akka arge monoksootatti himee. abbaan teetiroos kunis qabsuuratti kan ta'e bifti isaas miidhagaadha qaama isaatii keessaan daaraa aansee gubaa isaatiin immoo uffata sibiilaa uffata ture qajeelummaa fi gadaa qabummaa isaatiin gonka ta'e. eeyyama afuura qulqulluutiin filatamee biyya iskiindiraa irratti dursaa paappaasummaan muudame uummata kiristoosis eegumsa gaariidhaan tikse yeroo hundaa keessumattu guyyaa sambataa fi ayyaana kitaaba dubbisuudhaan barsiisaa ture. Bara muudama isaas taasii gabbii fi nageenya ture manni kiristaanaas nagaadhaan jiraatte teessoo wangeelichaa maarqoos irratti waggaa kudha tokkoo fi walakkaa erga jiraatee booda nagaadhaan ni boqote galanni waaqayyoo fa'a ta'u kadhannaa abbaa kanaatiin nutta araaramu sugni isaas nu wajjinaa jiraatu ameen guyyaa kanattis yaadannoo boqonnaa kabajamtoota abraaqiyaa abaadir abaariyaanosi abduulimaasi ibiliyoo niyin kan gabbeesse jiraattota kawalaati sugni isaanii nu wajjinaa jiraatu galanni waaqayyoo fa'a ta'u